keeti Ilfituu sitti mee onnee koo mana keetti situ cuufee deeme jaalala. Egaa namni tokko hanga nama ta'ee jirutti jaalalaan qabamuu hin dhiisu. Jaalalli kan nama qabus wantoota hedduurraa ta'uu danda'a. Wayyoo! Jaalalli kan nama godhu dubbadhee hin fixu. Xumuruunis na dhiba. Namni akka kootti jaalalaan rakkate jiraa laata? Yoo jiraate naaf hubachuu dandeessu. Egaa kan jaalalli nama godhu hedduudha jecha kan jaalalaan qabamuu danda'u faayidaa irratti hundaa'uudhaan kan akka haadha ofii takkallee dachee kanarra hin jirtu. Haadha ko, harmee ko, baay'een si jaalladha. Kanan si jaalladhus jaalala dhugaa ta'eenidha. Wanta ati naaf hin goone hin jiru. Kan jiraadhus jira natti hin fakkaatu. Kanan kana jedheef faayidaa haadha waanan hubadhee beekuufi. Egaa kun na haa ga'u. Harmee ko, nagaa naaf jirtaa? Ani ilmi kee naguma. Haadha ko, nagaa kootti aansuun jaalalan siif ibsuun barbaada. Harmee ko, baay'een si jaalladha. Guutummaatti na mararta. Deessee ko, kan ati naaf goote hedduudha. Hundaa dubbachuudhaaf waraqaanuu nan ga'u. Ji'a 9 guutuu kan garaatti na baatterrayyuu gochaan ati hamma har'aatti naaf goote na dhiba. Garaan haati ilmoodhaaf qabdu guutummaatti adda jechuun waan na sobsiisu natti hin fakkaatu. Harmee ko, gaaffiin si gaafadha. Garaa laafta malee garaa hin jabaattu. Maaliif laata? Si gaafadhee sirraa dhabee hin beeku. Dhaladhee guyyaa tokko sitti mufadhee hin beeku. Baay'ee na jaallatta. Yeroo baay'ee jechoota na gammachiisu dubbatta. Miirrumti koo guyyaa tokkoof akka rifatu hin barbaaddu harmee ko. Anis garuu guyyaa tokko si rifachiisee hin beeku. Haadha ko, harmee ko, jaalala kee dubbadhees barreesses osoo lafti kun waraqaa ta'ee mukeen immoo qalama ta'eeyyuu waan na ga'u miti. Waaqni qofaan umrii kee naaf ha dheeressu. Sin jaalladha. Jaalalan si jaalladhu daangaa hin qabu. Haadha ko, osoo garaan addaan nama hin baasiin karaan addaan nama baasa jedhu mitiiree? Jedhi kaa. Sirba Abbush Zallaqaa Harmee kan jedhu si affeereera. Ilma kee kan garmalee si jaallatu Warqinaa Baay'isaati. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Jalduurraati. Haadha koo kanan baay'ee jaalladhu Jabaachi Baay'isaati. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Jalduutti kan argamtuuf. Hamtuun isin tuqin otoo nyaatiin nu nyaachifte otoo dhugiin nu obaaste ayyoo garaa kee hidhatte dheebuu beellu baaste akkamiin si deena si lubbu bulle akkamiin si deena si lubbu turre. Waan hin taane hin qabdu dhaltee nu guddisuuf nama na baramte gammachuu keen guutuuf ibiddaan gubatte nu jechaa tuffatamte abbaa malee nu guddifte. Deessee koo waa'ee kee barreessuudhaaf jechoonni naan dhufan. Haadha koo galaanni addunyaa kanarratti argamu osoo qalama ta'ee dacheen kun immoo fuula waraqaa osoo taate waa'ee kee barreessuudhaaf nan ga'an. Deessee koo maaluma si ibsa laata? Ati haadha, abbaa, obboleessa, obboleettii, fira waan hundumaa kooti. Deessee koo baay'een si jaalladha. Baay'een si mararsiifadha. Dhugaa siin jechuuf waa'een kee yeroo hundumaa garaa koo na raasa. Jaalalan siif qabu siif ibsee fixuu hin danda'u. Baay'een si kabaja. Haadha koo maaltu si gita laata? Maaltu si ibsa laata? Ati anaaf waan hundumaa kooti. Deessee koo na guddisuudhaaf jecha halkaniif guyyaa osoo hin jedhin ganna rooba yandoo keessa, bona aduu saafaa keessa, qorraaf halkan osoo hin jedhin yeroo hundumaa dhamaatee nan dadhabe, nan beela'e. Nan daare waan uffadhuun dhabee osoo hin jedhin na guddiste. Galanni kee baay'eedha. Waan ati naaf goote siif deebisee fixuu hin danda'u. Deessee koo dhugaan siin jedha. Hundumatu haadha isaaf akkas dhiphata ta'e hin beeku. Garaan koo na dide waa'ee kee yeroo yaadu baay'een dhiphadha. Deessee koo ji'a 9 guutuu garaatti na baattee hangan of barutti nama ta'ee ka'ee dhaabadhutti na waliin dhamaate na guddiste. Ergan guddadhees hangan barnoota koo xumuree hojii qabadhee of danda'utti na baatte. Haadha koo baay'een si jaalladha. Baay'een si mararsiifadha. Ati anaaf haadha sirriidha. Jechuma haadha jedhu ibsuu hin danda'u. Deessee koo galanni koo baay'eedha. Yeroo hundumaa waan Rabbiin kadhadhutu jira. Waa'ee kee innis Rabbi fayyaa guutuu akkasiif kennu, umurii kee akkanaaf dheeressu, jireenya addunyaa kanarra jiraattu, jireenya gammachuu akkasiif ta'uudha. Rabbis kadhannaa koo kana naaf dhaga'ee jireenya kee ni jijjiira. Deessee koo ati fayyaa guutuu qabaatteennaan, gammachuu qabaatteennaan jireenyi koo nagaa argata. Haadha koo ani baay'ee nagaa kootiin ergan sirraa adda ba'ee mataan kooyyuu na dhukkubee hin beeku. Isa talkaniif guyyaa waaqa keetti naa boossuuf baay'een si mararsiifadha. Garuu waa'ee koosati dhiphattuufan anis nagaa dhaba. Deessee koo firanaaf bilbiluun qabu, abbaan qabu, abbaa malee na guddiste. Bakka haadhaattis si'i obboleessan qabu, obboleettiin qabu. Haadha koo sagaleen kee gurra koo keessa yeroo seenu onneen koo gammachuun of wallaalti. Yeroo hundumaa bilbila kee eega. Anis siif bilbilee yeroon si waliin haasa'u gammachuun takka argadheen beenneen argadha. Haadha koo sin mararsiifadha. Waa'ee kootiif hin boo'in. Hanga ammaatti rakkattee na guddisteetta. Kanaan booda garuu of danda'een jira. Ani nagaa kooti. Garuu ergan sirraa adda ba'ee sirraa fagaadhe baay'een si yaada. Isati yeroo hundumaa waa'ee kootiif boossu sanatu nagaa na dhowwata. Haadha koo adaraa kee yeroo bilbilaan waliin haasofnu hin boo'in. Na jajjabeessi. Atis jabaadhu naan jedhi. Addunyaa kanarra yoo nagaa taaneef fayyaa qabaanne waliin jiraachuu dandeenya waan ta'eef anis akkan dhiphadhu hin godhin. Atis gammachuuf nagaan akka jiraattuun fedha. Ani nagaa kooti. Yeroo hundumaa gammachuu nan qaba yooti gammachuu qabaatte. Kanaaf yeroo na waliin haasoftu miiruma gammachuun na waliin haasa'i. Biddeentu sirraa adda na baase. Silaa waliin jiraanna turre. Garuu rakkattee sana barsiiste. Kun firii keeti. Hanga har'aatti na waliin dadhabdeetta. Hojiidhaanan sirraa adda ba'e. Silas wal biratti hafuu dhiisuu dandeenya. Kanaafuu hin boo'in, hin dhiphatin waa'ee kootiif, hin gaddin. An nagaa guutuun siif qaba. Atis nagaan naaf jiraadhu. Yoomillee taanaan jaalalaaf kabaja guddaan siif qaba. Addunyaa kanarraa eenyutti naaf hin qixxaattu. Waaqaa gaditti ati haadha kooti. Ati waan hundumaa kooti. Haadha koo warqeef meetiirra naaf caalta. Ati anaaf waan guddaadha. Si abdadheen addunyaa kanarra jiraadha. Atis nagaa naaf qabaadhu. Gammachuun naaf jiraadhu. Rabbi fayyaa guutuuf gammachuu siif haa kennu. Haadha koo silaa gochaati naaf goote siif deebisee fixuu hin danda'u. Guyyaa tokko garuu Rabbi nama gatii kee baasu na taasisa. Nagaan naaf jiraadhu. Baay'een si jaalladha. Baay'een si mararsiifadha. Haadha koo simboo qabeettii koo ulfina koo ati kafana qaama kootiiti. Yeroo hundumaa si mararsiifadha. Mucaa kee baay'ee si jaallattu. Ayyaantuu Tolosaati. Finfinneerraa haadha koo baay'ee kanan jaalladhu. Godina Wallagga Bahaatti argamtu Dingatee Caalaatiif. Yaa haadha koo niqqisee harmiyyee yaatiru Rabbi malee kan si caalu hin jiru. Yaa Waaqa suma beeka. Yaa Waaqa suma beeka. Haadha koo gargaaru suma beeka. Garaan koo na hawaa suma beeka. Rakkattu dhiphattu suma beeka. Gammachuu keen hawaa suma beeka. Fayyaa seenaa kenniif suma beeka. Hamaarraa naa qabii suma beeka na jaalaan beelessin suma beeka dafii naa qaqqabii suma beeka yaa suma beeka. Kanarraaf walitti qabanne kan hangammaa isin biraan gahaa turre yaada keessan kan nu biraan gahaa turtan kan nu biraan gahuuf yaaltanii bilbilli isin dide akkasumas karaa garaa garaatiin nu biraan geessaniif galanni keenya guddaadha. Xalaalee keessan har'aaf qabannee dhiyaannee gara xumuraatti fidaa jirra. Qopheessuudhaan isin biraan gahaa kan turre Leensaa Waaqawayyaa fi Yuusuf Warqisaati. Gulaalaan qophichaa Abbabaa Mankiraa ture torban nama nagaa walitti deebi'u nu haa taasisu horaa bulaa deebana.